Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa Fuunee kabajamtoota daawwattoota Aashan jirtu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, har'a meeshaa obboleettii keenya maqaan ishee meeshaa obboleettii keenya gootu qabannee dhufnee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan, meeshaan obboleettii keenya boontu asii dalgaa saappeeriidhaan hojjetame, bifa baay'ee gurguru ta'e namni jedhu qabannee, asumatti immoo doolaara biratti baay'ee baratamaa ta'ee fi duuba ashanitti immoo Arabiyaan majlisiin bifa baay'ee bareedaa ta'een akkaataa itti filannoo itti hojjenne dhiyeessinee qabannee dhufnee jira jechuudha, kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaa meeshaan kun eessa deema jechuun keessan oolu, kabajamtoota daawwattoota keenya, meeshaan kun Shashamannee, magaalaa Shashamannee deema. Achuma magaalaa Shashamannee magaalaa keessa deema jechuudha, kabajamtoota daawwattoota keenya. Haga dhuma viidiyoo keenyatti nu wajjin turaa isiniin jenna. Warroonni maamila keenya amaan, warroonni maamila keenya taatan, hiriyoota keessaniif share godhaa. Warri maamila, warreen haaraa taatan immoo subscribe godhaa. Chaanaaliin akka isin bira akka mootu mallattoo daawwan milikitii tuqaa isiniin jedha, kabajamtoota daawwattoota keenya. Ammaan Ashuun gatii meeshaalee kanaa tokkoon tokko isin beeksifti. Ani kaameraa maanii ta'uudhaan isin wajjin tura. Nagaatti. Hayyee daawwattoota keenya, akkuma argitan kana meeshaa obboleettii keenya boontu isiniin jedheera Kadiiri. Daawwattoota keenya, majlisa qabdi, algaa qabdi, kumsaatii qabdi, rakaboota aadaatu jira jechuudha. Daawwattoota keenya, tokko tokko isaatiin gatii isaan nutti agarsiisaa jiru. Viidiyoo kennaan wajjin. Akkuma argitan kana asitti qursaatiin itti jira jechuudha. Daawwattoota keenya, dolaaba nu biratti baratamaa ta'edha. Akkuma argitan kana keessa kana fakkaata. Kunoo iddoo kanatti iddoo bal'aa ta'edha asitti. Asiin masaaba qaba haala kanaan. Asiin illee kana fakkaata kunoo. Gubbaarralleen iddoo komfortii fi biqiltoota adda addaa kaatan qaba jechuudha. Daawwattoota keenya, kana fakkaata dolaabni kun yeroo ammaa kanatti qarshii 38,000. Algaatu jira. Algaan kun nu biratti haara hojjetame jechuudha. Daawwattoota keenya, algaa taappisee hojjetamedha. Akkuma argitan kana usboon jira jechuudha keessa. Asiin booksii qaba. Kunoo iddoo lamatti addaan qoodamee haala kanaan hojjetamee fi jira. Waa hedduu keessa kaa'achuudhaaf fayyada jechuudha iddoon kun. Akkuma argitan kana gubbarraan immoo booluu qaba. Mataan gubbaa isaallee kana fakkaata, gamalli kun qaba. Gatiin isaa qarshii 55,000 jechuudha, daawwattoota keenya. Share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuu hin irraanfatina. Akkuma argitan kana kunuun isaallee gama tarii isin agarsiisa. Kunoo. Shaatareedhaan kan hojjetame jechuudha. Shaatareedhaan hojjetame jechuudha. Kun hedduu qal'aa ta'edha. Kunillee kunoo qulfii qaba. Asirratti immoo miilli isaa haala kanaan warqaa ammaan isin hojjetamee jira. Hedduu bareedaa adda ta'edha jechuudha algaan kuni. Asitti mootiyyuu meeshaa aadaatii fi rakaboota aadaa qabdi. Daawwattoota keenyaa, meeshaan aadaa waa torba qabdi jechuudha boontuni. Akkuma argitan kana siinqeetu jira. Asitti killatu jira. Asitti xuuxutu jira. Xuuxuu qoraafamte. Fal'aana jira. Qori jira. Boraati jira. Kun akkuma argitan kaameeraa lama hedduu bareeddi. Asitti mootu ciicotu jira jechuudha. Meeshaa aadaa waa torba jechuun isa kanniini. Kana fakkaata, hedduu meeshaa namatti toludha. Daawwattoota keenyaa, asitti immoo rakabootatu jira. Rakabootni mootu saarbisii qaba. Fermeelloo qaba. Isa kanaa fi kana qaba jechuudha wanta hojii dhufu kanneen immoo. Siinii immoo firee 12 fi suuraa qaba jechuudha. Daawwattoota keenyaa, kana fakkaata meeshaan aadaa. Meeshaan aadaa qarshii 15,000 jedheera. Xarabbeezaa qabdi, majlisa qabdi jechuudha. Majlisni kun achirraa ka'ee agarsiisutti kaaree 8 daawwattoota keenya. Majlisa kaaree 8 jechuun haala kanaani yoo barbaadan immoo isa isaan gara qannastanii akka teessuma mana keessaniitiin kaa'uu dandeessan jechuudha. Abbaa barbaadu majlisni kun hedduu bareedaadha. Gatiin isa kaanii akkatti qarshii 10,500. Yeroo ammaa kana garuu wanti dabalee jira. Warri dabalee galma keessatti bitanii gaafattanii bitachuu dandeettanii. Fikiraatiin isaa lafarraa akkasitti abbaa 20 fi sababaa fi qabduudhaan hojjetamee jira isiniin jedha. Daawwattoota keenya, share, like, subscribe gochuudhaan jajjabeessuu hin irraanfatin. Akkuma ajaja keessaniitti deebitiraas warri barbaadan kanaaf, warri barbaadan immootu kana godhachuu dandeettan jechuudha. Garuu kana yoo ta'e irra filatamaadha, sababni isaallee baafatanii jechuudha. Hedduu qal'aadha jechuudha, daawwattoota keenya. Kana fakkaata majlisni boontu. Meeshaan kan bicha osoo hin taane meeshaa barbaadan kamiyyuu barbaadan nu bira argachuu dandeettanii. Meeshaa farniicherii quality fedhillee yoo ta'e nu biratti hojjetama waan ta'eef dhuftanii ajajachuu dandeettanii. Lakkoofsa bilbila keenyaa 09 77 69 66 50 jechuudha. Nu argachuu dandeettan jechuudha. Imo, WhatsAppii, Telegramii qabna. Gara barbaadanii dhuftanii nu dubbisuu dandeettanii. Akkuma argitan kana xarapheezaan isaa kana fakkaata. Gama kanaanis yoo ilaaluu barbaaddan hedduu bareedaadha. Akkuma majlisa wajjin maachii ta'e hojjetamee jira jechuudha. Daawwattoota keenya gamaa gamaan isaatiin kun immoo kunoo haala kana iddoo adda addaatti fayyadamuudhaaf hedduu mijataadha jechuudha. Daawwattoota keenya kana fakkaata meeshaan obboleettii keenya. Haga ammaan hojii turuu keessanii guddaa galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kunillee didee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Shama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Aashaa inda gadiirtu akkam jirtan nagaa jirra. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Daawwattoota keenyaa har'a deebinee dhufnee jirra. Meeshaa obboleettii keenya Roomaa qabatee isinii dhufee jira jechuudha. Daawwattoota keenya meeshaan Roomaa gara dhiyeessiis deema. Daawwattoota keenya meeshaa xiqqoo meeshaa mana keessaa ijatte hundumaa tokko tokko isaanii isinitti agarsiisaa jiru. Viidiyoo keenya share, like, subscribe gochuudhaan jajjabeessuun irraanfatina. Haga dhumaatti nu wajjin tura isin jedha daawwattoota keenya. Tokkoffaa irratti obboleettiin teenya Roomaan eelee ifaa qabdi daawwattoota keenya. Eelee ifaa akkuma argitan kan kunoo asitti argama. Dhiifama daawwattoota keenya eelee ifaa tokko gara itti zooree jira waan ta'eef isinitti agarsiisna jechuudha. Daawwattoota keenya akkuma argitan kan eelee beekamtuudha. Kana fakkaata eelee booksiiti. Jalaan booksii bakka baalli kaatan qabu jechuudha. Daawwattoota keenya ni beektanii yeroo hedduu isiniif hojjannee gadhiifne irraa waan ta'eef kan itti immoo roottoo qabdi. Roottoon kun akkuma argitan kan isa guddaa kana ni beektan jechuudha. Kan itti immoo global sahaanidha. Global sahaaniin tokko irraa bitanii fi sadarkaa isaatiin kun asitti argama kalarii adiidhaan jechuudha. Daawwattoota keenya kan itti aanu saanii feermuziiti. Saanii feermuzii isii Indiyaa taate jechuudha. Daawwattoota keenya made in Indiyaa isii taate isii kwaalitiidha jechuudha. Daawwattoota keenya kana fakkaata. Kan itti aanu immoo saanii zirgii fi saanii biddeena muraa keessa kaawwatan jedha. Saanii zirgillee hedduu bareedu taatedha. Daawwattoota keenya kana fakkaata meeshaan obboleettiin Rooma. Kan itti aanu mootuyyuu mandajaa markajii lama jedhanii dhiifama daawwattoota keenya abbaa liitirii tokkoo fi abbaa liitirii lama qabdi. Ka jalaa abbaa liitirii tokkooti ka gubbaarra immoo abbaa liitirii lamaati jechuudha. Daawwattoota keenya mandajaanis markajiinis kan itti aanu rakabootii ifaatii fi mandajaa karabaa jedha kun osuma biratti argamanii. Rakaboonni ifaa akkuma beektan siinii firee jahaa fi siinii firee jahaa qabatee jira jechuudha. Daawwattoota keenya kan fakkaatu kunoo kan itti aanu mootu mandajaa karabaati. Mandajaa karabaa namni hin beekne hin jiru meeshaan bara beekamaadha meeshaan kunneen. Kan itti aanu jookii warqaammaa jedha. Saallaafata jechuudha. Daawwattoota keenya jookii warqaammaa akkam bareedu taateedha. Saallaafata bishaashaa keessa kaa'amu jechuudha. Uffata gurraacha keessa kaa'amuudhaan asitti argama. Kan itti aanu saanii fandishaa jedha. Firii firee sadi jedha jechuudha. Saanii fandishaa illee kun ayi jirti. Kana fakkaatti. Tirii abbaa sadi bakka tokkotti kun haala kanaan walirratti gurgurama jechuudha. Daawwattoota keenya madardaraa shunkurtiitu jira. Addaan baasnee gara daree akkuma dhufutti jira jechuudha. Walirratti jira feestaala keessa iyyuu hin baane. Kana fakkaata darajaa afur qaba. Kunoo haala kanaan jidduu guddaa keessa jira galu qaba waan ta'eef haala sanii gaxamtee fayyadamuu dandeettani. Keettaan saarvisii adiyyaa jedha. Saarvisii adiyyaan kunoo asitti argamti. Mastaaxabaa harkaa jedha. Kunoo isa bakka saamunaa kaa'atan qabu binnee jira jechuudha. Gara jaalan bakka saamunaa kaa'atan qaba. Keettaan immoo maankaa nyaataa firee 12 fi shuukaa firee 6 jedha. Maankaa xiqqoo jedha. Kunoo waan kan takkee wajjin jetteen binnee jirra. Keettaan immoo meeshaa sukkaaraa jedha. Kunoo meeshaan sukkaaraa illee asumarratti argamte jechuudha. Rakabootii gubbaarratti daawwattoota keenya. Meeshaan obboleettiin Roomaa kana fakkaata. Share, like, subscribe gochuun isin irraanfatina. Haga meeshaa baay'ee akka beektan sanatti qabannee isin dhufnu qophiin nu eegaa isin jedha. Daawwattoota keenya viidiyoo like gochuun irraanfatina. Warra lakkoofsa bilbilaa barbaadan duwwaa 9 77 69 66 50 jechuudhaan nu argachuu dandeettani. Hayya ammaaf xumuree jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.